Guddanii bar isin siin araaramullee jettanii mugguddanii bar. Kanallee muggutuu barbaaddan isin. Astaghfirullah alazim. Rabbii isin araaramu hunda keessaniifuu. Yaa Rabbi maakiin araaramin jechuu deemta moo? Nama kofalchista wallaa ilma namaa. Ilma namaa jechuun baxaam itti xixiqqoodha isin nu hundi keenyaa waa takka hin dandeessan jechuudha. Waa takka dandeettii waa takkaatu hin qabdan. Dandeettii nyaachuu fi rafuu irraa kan ka'e waan takka hin dandeessan. Nu hundi keenyaa irraa eegalaatiin dandeettii nyaachuu fi dhuguu fiiguu kan ka'e fiiguu nu maal nyaachuu nu rabbi irraa eebar. Yoo rabbi nyaata tokko amma namni tokko shiroo takka gootee jaartiin dandee shiroo takka gootee mana yoo si eeyde Yoo rabbiin ni nyaata siin jee nyaattaa'u malee. Yoo rabbiin shiroo isiin goote osoo hin nyaatin alatti hafta siin jee alatti haftaa bara. Waan takka hin dandeenyu bar nuti. Fiiguun keenya, taphachuun keenya, koofluun keenya, wanti hundi keenya rabbii harka jirti bar. Isin galee wanta akka ilmi namaa wanta akka waan danda'u hin qabu bar. Akka waa nama waa dandeenyu godhanna malee gizee waa hunda goonu jechuu. Isin galee kana yaadadha. Gaafa rafnee kaanulleen akka rabbiin ganama nu garsiisu yaadachuu qabdan. Aduu ganamaatu sababa rabbii taarkina malee silaa ilmi namaa achumaan hafe isin galee. Ummu Seenaa. What is sawtik? Sawtik. Sawtik. Yaa sawtik. Addunyaa gabaabduu kanarratti namni hedduun jechuu wal fixa sinigalee. Wallaahi gis takka takka gaaf tokko tokko gizee itti yaaddan addunyaan kun gabaabduu akka taate gizee yaaddan dhaba keetitti illee alhamdulillah jetta. Arkachuu keetitti illee eenyuuf silaa waan kana kanna itti yaadda jechuudha. Baay'izawwee jechuun osoo hin nyaatiin duun illeen akka jirtu osoo hubachuu baay'izawwee nama meeqaa jira kan fooqii ijaaree Ameerikaa nin beeka nama beeku Ameerikaa kanatti waggaa meeqa guutuu jechuu dalagee mana jaaree waa meeqa biyya jaaree ganaa jireenya bareedduun jiraadha jee ol fiigee osoo gad fiiguu osoo ol fiigu mana san biraayis waa hunda biraayis du'e jechuu ilmoo tokko osoo hin qabaatiin. Ilmoo takka illee hin qabu. Isin galee ilmoo takka illee hin qabu. Haati isaa osuma ilmoo takka illee ilmoo takka illee silaa naa silaa qabaate jettee osoo yaaddu jechuudha. Maaliif inni yaadni isaa akkamii bakka waa hunda fixeetiin manas jaaree jireenya bareedaa jaartii tiyyaa waliin jiraadha. Jireenya bareedaa jiraachuun rabbii laal jechuun halaaluma taanaan jireenyi bareedaan ifiifuu hin dhufa jechuudha rabbii siif faayyame. Jireenyi bareedaa jettee Maaki eessa gootee warqii mormaa akkana hiixattee morma dhookatee kana maal ilaaltaati mee? Ni hin mul'atu cufadheen taa'u jira. Eessa goote Hiixadhee silaa? laale anchi rabbi raamataa godhuufi. Ati eessa Aboo eessa eessa geessite? warqii mormaa irraanfadhee waan warqii mormaatu ee warqii gisee hunda godhadhu tokko jira ee yaa. Huy Xiqqaa. uummata kana wallahi hiixatee ma laale anchi baga laalte ayyaran deebiin amma booda ayyee silaa takka takka rabbi si waa Jechuudha. irran deebiin ayyaa amma booda. Warri tiktookii eessa si ilaala beektaa gisee dura ol seena. Morma kan keetii fi hidhii teessi ilaala. San booda gisee tokko galte ilkee teessi lakkaa. Yoom baratte dammoo akkatti ati akkami beekta hidhi tiyya na laaluu isaanii? Si qofaa miti bara. Atis si bira Namoota akkasuma. no no. Abboo qaynaan hin jenne Hamzaan silaa wallaahi dhageeffadha Hamzaan hin kijibu by the way waan amalee saraan silaa amma sareen jira silaa sareen jiraachuu baatte as jalatti ni barreessa jira cal jee maal haa godhu Eessa no isin kijibne ani yaa mucaa isan arge hanga Ari'anii hunda dadhaban jaanii bar Mubaarak bar ari'ee hunda dadhabe jaanii bar sareen ifumaaf dhuftee achi teessi maaliif akka teessu hin beeku wallaahi ifumaaf dhufti bar akka guyyaa isaan dura dhufe. dawaa meeqa godhanii bar. Biyya kana dhufee waraqaan qabu miree xiqqoo turee giseen jiru osuman deemu jiru mootummaan nu dura Uummanni waree malee maaliif geemi kun nuun kan hin isa maali Oromoon miskiin hoyte Maakii namni waa kan nu dhiisee. Oromoon bara harkaan deemuun dhiistee jirti. Oromoon arrabaan deemti maza bara kana. Feena isaa wajjin jira gaayis taaptaa godha maal jechuudha. Hayi. Oromoon amma kiishaa waa baasuu dhiistee jirti. Oromoon miskiin hoyte wallaahi laaziim Oromoon duraan akkanan ture bara. Oromoon irraa nyaataa baatee waa matta baasii. Geemii qabatee miree geemii qabate hundi bakka. Hawaii wanti Taphatte moo itti deebitee taphatte? Oromoo irraa nyaataa baanee ah nama nu dhiisi bakka maaki. Ani garuu takka Oromoo tanarraa waa fuudhee hin beeku gibataaba beellamaa qaba. Bani Adam geema itti ciman boo itti ciman Oromoo wanni tanaa isa wanni qaba. inaa fi Oromootti walitti himannu hin jiru. geemamu. Hamzaaf akkas goonee Hamzaaf Geemanii homannu hedduu wanni isaan jedhamu hin jiru. gaafa akka kan nyaatan Ati nuti tapha gaafa taphachiisan taphachiisan yaa taphati. maakii. Akkasii miti. Asli Amma tapha namni galgalu taphachiisan ganama Mubaarak geema tapha taphatu mami. taphachiisan Caaltuu tana tapha Amma taphachiisan geemii bar namni taphatu Nasrii hundi bar Aanolee tapha taphachiisan. bakka bakka geemii namni taphatu amma geemii Reedii duraan Adam geemii feemasootni gaafa inni taphatan namoota dhukkubu bakka gargaaranii jiranii wal'aananii namoota sanii faamilii amma biraan arrabsan. qabu. Amma garuu Namni isaan nama shan hin qabattee teessi arrabsine leenci hin irratti harama. jiru. Namni isaan Kees waa bira afooshaa kaayyatanii kamii hin jaartii arrabsine akka hin jiru. fiddee Ana hin immoo beekamu. never waa takka natti Afooshaan himatu Oromoon. lafa jalaati Waa bareedduu takka. tiyya akkanumatti hin deemu. Namni lafa jalaan deema jaan. Giftara ammaan tanaa kana tokko hin beeku beekte ani wanti malee eenyu nama tokko saadiq tokko malee Saadiq kam? warroota ammaa hin beeku. So nama kaan keessan dhaqaniif jaan hundi. Hundi keessaan viidiyoo Dhugaadha. bulanii bare abadan viidiyoo namarraa hin Warri nam kaasinaa. shan qabatee tattaa'u sun. Beeku maana gaafatte silaa wanta keessaa beekee wanni 300 irra taa'uuf maali? Aywa. Gootu ree. Wallaahi alazim. Maana Wanta gaafatte ree? keessaa osoo hin beekin. Eessa akka fidan naan Wanta hin galle. keessaa osoo hin beekin dhaqee Maalitti 300 beekan? namni naa kana leencaan narra rooba. Aywa. Nama nama 200 3 qabatanii Aywa. geema Gaaffii beellama nama kofalchiisaa bara. Ammas gizee geema taphachuu deeman meekaappii dibachuun takka isaa ruffisoo. Tap tap. Silkiin kiyya garra ol hin ka'u. Dhagaama. Hin kaaftu. Obboleessoo lama bu'aamne mallee ana iyyuu gizee lammaffaatti narra kaafte. Jaartii kiyya akkaati. Jirtu? Jira jira lubbu. Akka maal haadha faxame jirta? Siin dabalaa qoy. Haadha seera dura jira ammoo salphadhati. Shii bultii maara deeyda. Mee wallaahi bilbilaa lafaateeti bilbila maa dhibe. Rabbi addunyaa akiraa naa hongessu wallaahi ni kunoo natti deebifte kunoo laal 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 kunoo waan ofii jawwe. Kaasi kamime kaasi. Ani miseenjaraan dawwale ani. Halo. Laala akkeettu akkeettu Halo. haadha haadha baatee yoo ta'e waan jettu qabda. Eessa jirtaati? Eessa jirta? Eenyutti dawwalta? Haadha faaxeeti kaa. Maal feete irraa inshaallah? Maal feete inshallah naan jette. Jireenyi diigamte. Manneen. Maal irraa feete? Ay haadha baatee araadaa koo. Akka hojii Gaaffii dhabeetti biyyi gootanii. hojii dhabeetti biyyi irraa kaaftee dadhabdee haadha baateetti kenniti. Intala jaartitti kenniti. Hoo jaarsa kee. Wallaahi natti shakkitan kunoo kunoo haadha faaxeeti ilaalaa bilbil. Isin jara. Dawwalee caqacaqa laalaa laalaa waan dawwalee laalaa 100 hin ga'u. Dawwalee caqacaqa sanaaf iyyuu fuutee jaartitti kennite ka. Tunni lubbuu koo jedhee qabameera. Jaartiin maal feete inshallah waan jetti. Yoo dawwaltee naan haadha baatee jetteeni. Maal feet maa jaartii kee dhageesse miti hin dubbiftu rifatte mati. Kiwu jettee calluma itti naqaa sitte dubbi. Sila haadha baatee tukaaftee maal jettaa? Bakka haadha itti kennite iyyamma. Itti kennite iyyi yeroo museenaan si biraa deemte naa dawwallan dhufaa jettaani. Amma maal jedhanii araarfadha warri koomentii. Ijoolleen dhiiraa warri jaartii shawwadaa buufatanii sobuu baratan natti maan sobuun beeku. Shalloonni natti hima warri dhiiraa shalloonni. Taap taap godhaa jiran. Mala naa dhayaa mala naa dhayaa bultiin na diigamte ramadaana.